Alaa ergama aakiru zamaani. Nuura ufii itti kenne erge Rabbiin Qur'aanaani. Hunda caalaa ergama aakiru zamaani. Mucaan maali? Wanta naan hin beekne jira. Nageetti wallaahi sin baasa mafa. Sin baasu deema laa kakadheen jira sin baasa. No, hayi. Oy kakadheen jira waan ta'eef deebiseen si deebisa. Laali wallaahi sin baase jedheen kakadhee waan ta'eef kakuun kakuudha waan ta'eef si baase okkee san booda si deebise. Qabadhu amma geema. Qoy amma waan baateef sirba tokkoon si affeera. Ah. Durattu yoom sirrii Dhiisi jettanii ariisin ajaa'iba qabdanii fi immoo akka addaan hin kutiin ma. Okay, si addaan. Addaan kutuun sirrii miti. Namni edda jalqabe addaan kutuun sirrii miti. Hayyee. Sorry. Addaan kutuun amma addaan kutuun faffa. Namni jammarraan fixuu qaba namni. Akkam jechuun? Fixuu qaba kaa jammarraan namni. Maa addaan kuttaa? Jechuun naaf hin galle. Otoon dhumin maa addaan kuttaa? Wanti jalqabame hunduu dhumuu qabaan sin jedhe. Itti fufi. Adabbii lammaffaa. Adabbii lammaffaa. Block goota. Torbaan tokko. Bolloo komii haadha kee jalaa. Kan biraa adabbii sadaffaan itti himi. Namichi dhugaan jaalata. Block hin gootu? Hin godhu. እንዴ እውነተኛ ፍቅር ነው እንዴ ሰዎች ani muudii fe'aa bar እንዴ እውነተኛ ፍቅር ነው እንዴ ራቹ block hin gootu? Adabbii sadaffaa shaaworii seen. Tokko naan qayyartu. Fid. Tokko sin qayyaru. Ani makii koo sin jaaladhu dhiifama Oromoo burjaajessuuf jetta. Lammata block goota sadaffaa shaaworii seen. Otoo qixaatiin elektiriik mabraatii qabadhu otoo ta'e iyyuu san maradhadha malee hin jedhu. Kootu kootu ayyee si jijjiira kootu si jijjiira. Kootu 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 bishaan ofitti naqine si jijjiira kootu. Esh. Dubbiin jabaa argitanii Dubbiin unatanyaadha sirbi. bara. Esh. Akkas sirba jaalladha. Dubbiin unatanyaa fakkaata dhugaa rabbi. Unatanyaadha bara. Fiigee shaaworii seenee nyaata. Nuu sirbi ayyee. Miskiina koo waan isin alaafis. Isti calluma jettee qalliidhaaf isti inti elektirikii laatamaa qabadhu yookiin immoo maakiinan jibba jedhe otoo naan jette elektirikii laatamaa akka ga'u godheen du'a. Qalliif otoo naan jette. Maaruu Nuu sirbi ayyee. gal amma double yeroo Nuu ta'u sirbi sirbi. Koofiyaa naa kenna. Double yeroo ta'u naa kenni amma double dhagaa. Na amma yoon si mo'e naa bilbilta silkii bilbilta kan biraa siin barate kana beekan. Walaan xaxxaa yoo MT namoota. boss boss MT bilbilattee silkii kee garmaamu tola. At the Walaan xaxxaa. the right decision. Foon haadha koo. Qoyeen Oromiyaa. Thank you. Garmaamu tola. Garoo jira. Tap godhaa hundi keessan hin sodaatina. Tap godhaa tap godhaa hundi. Ati kaayiroo jirta. Hiruusaa keenya. Amboolee kan jira. Asambuusaa nyaachaa. Ati kaayiroo jirta. Hiruusaa keenya. Garmaamu tola. Yaa Rabbi Garmaamu tola. seenaa kana narraa የተከበርሽ Maalidha? Kanaaf tap tapii jabaadhaa jedhe waan Rabbi fidu hin beekani. لا تقنطوا من رحمة الله kitaaba irra jira. Argitanii? ጥሩ ነው። Raajuu! Raaju! In fakkaata bar firaashirraa sii ta'uu akka barbaade firaashirraa. Raajuu! Hawwiin koo inni guddaan wanni algarraatti kuffisuun maali beektaa? Akka ati caccabdee makkilleen kun caccabaadha akka laat godoloodha jettee si dhiibtuuf. Caccabuu kee namni barbaadu ofii ni caccabaa jedha sagaleen Waaqayyoo. Caccabuu eddaa dhaga'i laa. Akka caccabuu. Homaan sodaattu miti. Oromoolleen sodaattu miti. Akka Wallaahi caccabuu. ajjeesu barbaada. Tokko jedheera miti. Ay, Lama. Waaqayyo si haa caccabu. Lama. Sadii. Sadii. Afur. Wayne maaki kun hunduu Taaf maswaatinnati goraa jaalala yoo jaalala keef kaffalamaa jirudha ishii maaki. Kun hunduu maswaatinnati jaalala keef kaffalamaa jirudha. Meeqa ta'e? Jaalala keef kaffalamaa jirudha kana beekadhu. Ilaa waa dalagee miti haxi'aatii hojjedhee miti jaalalumaafan akkas ta'a maalumaafu maakii. Gaa'is lammaffaa moo'amaa jira rabbi jedha taaf godha. Kai qixaatii kee kottu maakii bira dawwali. Gaa'is jabaadha. Maakii bira dawwali. Ah, Maakii bira dawwali. Dawwalee hoo? MT boss. Ani itti ati ani ani nan dubbisa. Adabbii lammaffaa hoo? Lammaffaa shaaworii fudhatte. Sadaffaa hoo? Sadaffaa lafarratti soofaarratti otoo hin ta'in lafarratti akkas kimbil kimbil. Kimbilii. Ee kimbil kimbil galabbaxama. Raachuun goota. Dawwala. Raachuun goota. Gaa'is dawwa. Hoo dubbisi Dawwalte? dubbisi. Dubbisi. Dubbisi hoo dawwale. Haaloo namichi si dubbisa maraataan kee. Hello. Hello Dubbisi. Maaki. Maal jeen dubbise? Hello Maaki. Siin qoy raachuu isaa dubbisu. Dubbisi kunoo. Hello Maaki. Erachi. Akkamii? Akkam nagaa? Nagaadha. Ani nagaadha. Ati akkamii? Alhamdulillah nagaan qaba jira. Baga nagaa qabate. Kottu hin dhuftu har'a uummanni maakii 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 jechaa jira. Uummanni naasa qaayyaana. Hin dhuftu. Anillee bar gubadheetiin hin dhiisee bar. Laayifii seenuu dadhabee. Seentu see daa'imni baatii tokko. Mina abbaati honaal. Xalaanni kee xalaanni kee haa gubattu haadhu. Bakka kottu ishii uummattan gorsina walumaan teenyee gorsina uummata kottu. Gubadheetiin jira gubadhee amma dawaa danfadheetiin dhugu deema. Fajjeetu hojii fiyyara. Ee ati mucaa irratti hin moriin ati cal jedhee afaan kee qabadhu. Ati maqasii maaliiti? Naafa ajjeestaan jira miti moo maal waan hundumtuu taate Bakka adabbiin dhumatee dhufuu Waa hin dhumatee. dhumanne hin dhumanne hin haasofne Eh, hin haasofne. Maal abbaa kee haasofne? Keetiin dawwaliif. Ciao bakka. Eh? Maaliif chaa'u maaltu fide Daawwi maakii? garaa gara jiraa jedhe. Maakii Ooyi. kottu ka wayi sagalee kee. Ati ati abbaa kiyyaa waliin safaxiin isin hin jenne. Isatu Lafarra na nagaan galchee bara. Sitti himi. Ayi Lafarra bakka nagaan galchee. ati naan jennaan hin safaatu bakka garuu ati kottu amma uummanni na rakkise basgaabeera. Na qalama Bakki na yoo mo'attellee adabbiillee inni ittiin yoo inni debiloo godhe. Hin adabiin lafarra faa hin gangalchiin rabbi jedhi lafarra faa hin gangalchiin. Sheem. Lafar lafarraan gaggalchuu waan biraa algaarraan gaggalcha bakka. Ati gangaladhu. Innis na gaggalcha waan na Ati godhe hin garuu argine. gangaladhu. Hmm, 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 hmm. Ati gangaladhu mataan garuu hin dhaabbatinaa. Mataan na dhaabe barinni. Maakii nan jibba jedhi yookaan ati maakii nan jibba jedhi yookaan mataan dhaabbadhu naan jedha lakkii maakii nan jibban jedhu mataa nan dhaabbadhaan jedheeni. Oromoo yoo bannaati. Aboo uummanni kun oduu dhaggeeffatu malee wallaahi amma booda Abdulaziz raachuu hin fidullee makittillee hin bilbilu. Makilleen hin dhuftu. Kijibdoota. Okay, gabbus mi'aan qagadi. Uura dabartaach. ወዴት? As bira fidi. Akkasii miti akkanatti. Akka Akka amma si garsiisee godhe harka kee. Gadi akkasuma gabbaasi gadoo. Gagguchiisiree. Kan koo gadi hin bu'u kan. Bakka yoo arra gadi hin kuchiisin kalaas adda baana as biratti. Gagguchiisi. Gadi hin bu'u kan koo. Gabbuusi akka buustutti. Gadi hin bu'u. Narraa adabatu didee qabudha. Gabbuusiree. Gad bu'uu didee maaki. Gabbuusi jechuun yaaliree maali? Kan kee salphaa waan ta'eef kan koo iddoon kun itti ulfaata kanaaf. Wayii salphinaaf miti. Ay as koo waan itti ulfaatuuf gadi hin bu'u. Itti hin ulfaatu. Hin beeku maaki. Ani tamaaraan ture. Yeroo ati ispoortii hojjettu. Ana ispoortii hojjedhee hin beeku. Akkoo ati yeroo ati kana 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 yaaltu ani tam timirtii irran ture. Timirtii tamaaraan ture. Na dabattamee amma kana booda. Ee na dabamte. Maal asfaraarraa argamu? Hin dabattu kana booda amma. Inna dabadhu deemi sirba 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 jaalalaa naa sirbi. Hin beeku sirba jaalalaa. Walirraa fagaannee kunu sirba jedhu naa naa sirbi. Walirraa fagaanne kunoo dugda garaa isaanii natti dhiistee deemti kunoo. Hin beeku. Sirbaa caaluuti maal? Sirba haceetii hin beeku garuu. Maal beektaree? Suura koo background irra godhi. Maakii dhagayaa sin tamasaasatiin. Hidhii dhikoo laalaa jirtamoo? Aboo rabbii jedhiti koomantii dubbisaa jira. Maal ta'e isa mucaan? Akkas gad jechaa jirta ilaalaa jirta. Baay'ee ani yeroon ilaalu sittan hima. Atis yeroo ilaaltu natti himi. Ani ilaaliin hin jenne ilaali. Garuu natti himi ilaali. Safuu eeggachaa. Safuu eeggachaa ilaali ta'ee nan beeka. No, safuu eeggadhu. Ikkoo safuu eeggachaa ilaalta nan beeka. Achiin booda ani nan sirba. Ani nan si sirba. Sirba hindii. Sirba hindiin si sirba. Ati gidduu gidduutti akkas jettee suura koo ija jaalalaan akkas ilaalta ishee. Ishee isa dashaa dabbe kee. Ishee. Dammoo ati ati akka qabsoo akka qabsootti akkas jettee takko isaa akka hin ilaalin ishee. Waan hundumaa qabsoo gootati immoo akka bubuqqisii irra marsi akkas takko isaa akka hin ilaalin ishee. Waan Fiqir. qabsoo kiyyaa natti hin Ayi no jechuun koo fiqirii godhee jechuu kooti isti fagaggadhi akkas. Akkamii jechuudha fiqirii ija fiqirii jechuun akkami? Kun amma kanaash muriiti akkas. Ila akkas inni kanaash murii ila akkas fagaggadhi. Durbaa Ila akkas goota lamaan koo akkas amma fakkeenyaaf surri koo akkas jira taanaan. Akkana laalamu akkana laala. Inni inta gosa tarii fakkaan fiqirii godhee maaki ilaa ilaa akkas amma fakkeenya. Yaan kanumaan beekaa wayi ajaa'iba godha. Ishi fagagge background irra godhi san qobaa ka'e ishi. Sirba isa intini suuraa isa baay'ee jaallattu. Suura koo isa baay'ee jaallattu. Isa waanaa gandaa keessatti isa waanaa gandaa keessatti uffata malee ka'e sana. Haaya madaboo. Okay, isa gandaa keessa seente san as keessa haaya. As duba haaya. Eeyye. Ami ka gandaa keessa seente kun. Isa markabii irratti isa akkas jedhe tanfalaassasee taa'e akkas jedhe hin argine akkas jedhe isa tanfalaassasee Na mana agarree. cirii hin argine akkamitti arga safuu safuu waan ta'eef arguu dhiiste. Akkam ati akkam tattaati yoo waan safuu ta'e hin arku. Ay waan safuu miti. Innaa waan abaariitti uffata uffannee deemnaa safuu feenne. Eega shimala qabattee deemuu qabda baarii yoo deemtu. Godhi godhi haadha koo. Godhi. Isa kam gochuuf? Amma akkanattuu siin ga'u kunoo. Itti hin barbaadu qobaa koo qobaa koo nanas xaqqoriin nanas xaqqoriin qobaa koo isa jiru godhi dafi. Kunooti ayyaa akkanumatti kunoo si ilaalala. Hin barbaadu isa qobaa koo jiru hin barbaade bakka isa kana irratti hin bareedu ani sana sirriitti bareedu irratti naa godhi. Maaki ajajni ajaja bakka hin dhaga'u. Si qofan harku jira baraan ammas biratti.